futu bocchi dipinni sakana furmata taare barof mi dajirta riyo to ko gadi ta e mata gadi ka badde nan baradda sede barachun dande nichi amadis sakana ran fadu ko tarane shayduna ijollenum dum tugalani rubarnu qofata sittafe ala suba turaji te mal ko ta kella mana barum sake sa turte ko kotun dem na ran shayru tinta maal go tore ilmako enni qarran tolefi fuul la sa didqati ciresa nyaate mana barum satti kuno sin mo hori jala de demati kuno kast marga echi sa kal mako maal go tore qarra ke sen malan go argitamti abajit bikeltun kun akkamta gailala di jafa katitol baaye namatti tola gurba bikeltun sa otole frinsas tola mitire baaye namagamachi sa mare nutis kambarbanu kanumada garu akuma bikeltun sa tole frinsa katoluf kununs brafun qab hamma go tara kese galut sakana ofi mayinyitu nagafata gurba ittambe kalkani guyao jechu sa hawin kenya skanumamiti elama hawin kenya qotee bulaan keenya ogummaa qonnaan kennu karoora mootummaan baaseen ogummaa kennamu irratti fudhatanii yoo hojiirra ooshan ila kan kana caalu akka argatan abdiin qaba. Isinis ogummaa keessaniin nu biraa nafiina halkanii guyyaa isin nu jajjabeessinaan nutis dhimmatti boodatti jennuuf hin qabnu. gurbaa guutuu sirriitti tatarsaa si kaayi si maaltu si dhibe kan bitu ana akkanitti bitu natu beeka si maaltu sittan dubbanne miti maal abbaa kee na jalaa callis si dhaggeeffachaa jiraa bara abba maalle dhaggeeffatte mee loluu keetiin dura suute jedhiidha dhaggeeffadhu odoo si mariisisuuf ta'uyyuu kan dhufte mee suute jedhiidha na dhaggeeffadhu maalinnanis dhaggeeffadhu maallaan mariyatta ila maal seete abba ati deemtee magaalaa oolta ollaa kennanii argitaami yeroo gabaabaa keessatti kunoo kan sooraman hojjetaniiti. Hojjetanii sooramanii atis hojjetanii sooraman jetta hojjaan keessarraa qarxaam jedhee acituka waan biraa maalin jedha. Maaf akkas jettan taanaatiin jettu kun hundinuu kan dhugaarraa fagaateedha isaan bar halkanii guyyaa hojjetaniiti bar kan sooramanii. Qaba afaan seena baakee nyaata. Chapsani la fatkao sariyon. Jitu. Akkamii barumsi? Gaariidha baay'ee. Baay'ee gaarii. Irratti qayyabachaa jiraatamti? Eeyyee ka. Ijoolleen kunis hoo mana barumsaatti dhufan sirriitti qayyabachiisi. Tole. Ayee yeroo boqonnaa kee akka gaariitti hundumaayyuu hordofi kan hordofuse ijoollee kana. Akka booltee jiitu. Nagaa ooltee jicha. Abbeen hin jiranii harra faaya. Hin jiranii hojiitti ba'aniiru noorika. Ati fayyaadha. Nagaa galata waaqayyoo. Hojii natti tolu.
Garida baye. Eh? Garida. Bala no somana kofansi. Asistis chimtu ramiti atima. Anano jinna futo koyunjuru ticha. Ajitu. Mali nisi argenan si argaten do inwe bifame chuda. Mal tu beka ni sojjeta chima kakoti ta udanda. Mare ga waje chunko. Oto je chubate jirachu danda chukoti mali. Nakasi ofere yero kana abba mana sojjeta chima ta qabati mana sojjettu chimtu se ta qabdi wal gargara ni jiratu barakan nyajitu ergat inda to kole nan qabanture o jirra wan jirtu vega guya bran sitti majedi erga dafi modebe sala namichi kun magala kana abamu namichi mogan isumanu jala tusaniga makasa da usiniti tolamiti siniti ronda dakki akasin jedina ti dafi debi in sin jede waqayyo nama e gumale namnu fe gendan dawga isumo jirinu sin jedano rakken ninjif ani yu dafi debi afidimis dafi koton sin surin kadara waqayyo farda kanarra fikkib gone funyan siya galagalchu turam qori chakien si qota jitu maali fakka sijaala dubeekta maal jechuudha gootu oto akkanama gaafto kunyaata gaari nyaatin uffata gaari oto nuffatin jaalalli jollummaadhaan gidduu kennattu mamusaat jaalalli horiin barbaadu qarshiidhaa miti kan inni geggeef yeroo baay'ee irratti dubbannee nuyi nan beeka jiitu ana garuu kan na sodaachisaa jiru garaa garummaan jireenya maatii keenyaati isuma kana narraa dhaabame maaloo guutuun baay'ifne isa kanati inni lammaffaan ammoo waldhabbiin maatii keenya gidduutti uumameedha waldhabbiin maatii keenya lamman gidduutti uumame waldhabbii hundeen qabne kan ni ta'eti iyyuu beekta sirriidha nan beeka maarre inni yeroo booddee kan dhufeedha isa kanaaf immoo jaalalli nuyi ijoollummaa keenya kaasne wajjinii guddanne furmaata ta'aa feedheen abdadhan ani garuu jaalala kennarratti rakkina fidunne jedheetan yaadaa jira jechu ati immoo kanuma yeroo hundumaa sababa barbaadde nan deeman sababa barbaade maaloo dharre abbaan kootiif abbaan kee akka diinaatti tole eeggatu abbaan koo takka maqaamaati keessanii iyyuu dha'ee hin beeku nan beeka abbaan kee maqaa abbaa kootii akka hin dhoofne abbaan koo garuu anaaf si addaan baasuudhaaf jaalala kenna addaan baasuudhaaf sakanaaf suuta jedhee furmaati barbaadamaaf yeroo hundumaa sababa barbaaddate ani nan deema maal yeroo hundumaa sababa barbaadda kaatu wanti biraan maal ture
Kan sudah dekat. Kenapa? Amma, itu je. Akka moltaadha jeetu? Akka moltaadha guutu? Naguma? Utuman si barbaadun si argadde. Maal naguma na barbaadde? Nagaafillee nagaa kooti. Tole. Garuu haadha guutu tiyyaa akkumaati beektu. Jireenya gaariis jiraanne. Yeraas jiraanne. Manu ofiin nu danda'a miti? Inni sirriidha dhuguma. Maarri? Maarri abbaan guutu maaf nurraan dhaabatu? Maaf nun dhiisu? Maal ta'anuun jechaa jira? Namni qe'ee ofitti nagaan hin jiraatu? Ani waa'ee isaa maalan beeka jetteetu haadha jiituu ko? Innoo mana keessattuu nageenya nu dhaweera. Maalan beeka waa'ee isaa jetteetu? Giiftii tiyya. Takka lama jedhee abbaa manaa koo qobaatti arrabsa. Tiksee bakka tikaatti deemee arrabsa. Intalli koo karaa keessan hin dabarte mana barumsaa deemuu hin dandeenye. Arrabsoodha, qoccolloodha, maalii ammi kun? Ani waa'ee isaa maalan beeka jetteetu haadha jiituu ko? Booyin kaayi ani akka boossu miti hin booyin giiftii tiyya maaltu si boossisa boowwan dubbiin kutatan giiftii tiyya hin booyini hin booyini. Nan boo kanan hin booyin eenyutu boowa jetteetu. Dur quuqqaa garaa koo rakkina koo quuqqaa mana koo dursittan himadha har'a eenyuttan himadha giiftii koo. Ani isa yooman dadhabe giiftii tiyya sarakkina mana kee yooman wallaale hamma humna keenya sifaana jirra ammas kootu nutti. Garuu arrabsoo isaan nurraa dhoowwi yoo dandeesse jechuu kooti hin booyin giiftiiti yoo maaltu boossaa maaloo hin booyin giiftiiti maaloo hin booyin. Nan boo kan na boossisu rakkina koo qe'ee koo gola kootu na boossisaadha jiitu nan boo jedhi nagaattaadha jiitu. Looyee yalaani. Benungalo, adunurite yaloni. Yerungalo ayo yaloni, yerungalani yaloni. Amna nilmatani yaloni, abedan nugani yaloni. Karao bijizu yaloni, benungalo.
yo barbaachisaa ta'e akka atin jette kan hundaan goone. Kana irra deddeebi'ee sitti himeera guutuu koo. Yoo ani du'e malee kuni ta'uu hin danda'u siin jedheera atumti barumsa keetti naa cina. Harmee maal jechuu keeti? Hamma yoomiti kan hiyyummaadhaan ta'e abbaan silaa gaabii uffatee oliif gad deema. Hojii osoo hojjateen hojii na jibbisiisee jechaa jira. Inni diinni isa warra baajeetuuti. Isammoo dhiisi kana boodammoo anatu beeka waan kanaaf hin cinqabinati. Lakki harbi wanta ati jettu kun qoosin. Ijaare abbaa maayira kan gubbaa shiri. Ata waltar abba fayyera. Fayyaadha akkami. Akkuma miti baadiyyoo. Nagaa keeti. Fayyuma. Fayyaadha. Kaleessas dhufeessi nabi maali. Naguma miti. Kaleessa as gara magaalaa kana dhaqeetanii nachi ole abbo. Akkasi maali naguma miti. Naguma manan ijaarsisuu jalqabe sana maalirra akka ga'e jidduu kana dhaqeen beeku kana isaan laashuu dhaqeera. Amma kam ta'ere. Amma gaa rabbiin galannaa ga'uma gara xumuraati. Eshoo. Kunoo akkas malee hojii jechuun. Jabaadhaa ijoolle. Maali isin otuma mana ijaartaniiti minaan kunoo aramaa fichisiiftan ka'a. Hojiin natti baay'ateeti aramaan akkasitti na jalaa nyaate abbo. Ayi qoricha tootti biifame akkasi aramaan dafee hin daraaru ka maal taata. Biifameera. Xinnuma. Fudhachuu didee haa ta'u waansa waliisan wallaalee. Yeroodhaan aramuu qabdu kaa yeroodhaan aramuu qaba akkasittanii amma hojjaansa amma kana amma aramaan wal qixxaatutti midhaan balleessa ka garaagara baasuunis nama rakkisa argitanii amma qonnaa gaarii hojjettanitti garuu qoricha isaatti xinneessita natti fakkaata. Qorichi isaa ammoo akkuma gahaamatti nutti dhiise. Garuu jala aramuu qabna turre dafnee kanuma. Ammas egaa akka gaariitti kunuunfamuu qaba ammas biraan hafi naa maali. Jabaadhaati. Ijji kee abaku mana abbaa kee na laalte. Maali mee boobuli maali siin godhe lafa kaasanii kan naarra. Badasi kedhi mana abbaa kee jaamaata na laalte. Maali siin godhe maaliif guyyuma hunda naarra tuttu maali mana siin godhe. Badasi mana abbaa kee jaamaata na laalte. Mana abbaa kee naan jedhina abbaa koon beektu. Ani hojii koon hojjetadha. Adaraa seeraa. Nan tuqina. Silaas qe'ee warra mortuu jirtaa miti. Sinimoo ijatti si hojjetanii. Warra mortuun jedhi. Warri ati mortuu jettuun kun warra halkaniif guyyaa hojjetee dafqa isaaniitiin horee malee mortuu miti. Dafqa isaaniitu argata. Silaas waa sitti hojjetan malee waggaa amma kanan teessu ture. Waggaa amma kanan teessu ture. Adabadhu. Adaraa seeraa. Eeyya of adabadhu. Maal? Seera keek of ilaa hin salphatta. Maal naan jettee? Sin salphisa. Maal naan jettee? Eeyyeen mataa keetiin addaan dholoos. Garuu kutu bulee ol qajeelfatte. Sinniisa. Ati dhalaan ati baa jirta. Ilaan sitti meera. Lammata. Horiin kun qotisa koo keessa seenaan. Qotisa. Yabbisiin hin taasisu. Sitti meera. Qotisa. Ati bakka gindiifi qambarri jiruu beektaa amma qotisa koo kan jettu. Rabbaa qotisa. Rabbi. Eenyuma nurraa dhoowwan jedhe. Timmoo kan si yaaddessine si yaaddessa. Maaltu na yaaddessu? Eessayyuu yoo deemtu garuu of eeggadhu. Ani namichi kun adeemsa gaarii natti fakkaachaa hin jiru. Maali? Waan namaa naate moo? Nan bute moo? Nan saame moo? Namni maalarraa qaba? Of eeggadhu waaqaa gadi rabbii gadi of eeggadhu siin jedha. Ilaalchisaa gaarii natti fakkaachaa jiru. Keessaa galu kun. Waan namaan fuune hin hanne hin bunne maal godhinaan jedhamu maal an godhan
Anu kan naya cik suka nama ti. Suka je kurati kau suka je dia. Suka. Siapa ni? Ni? Tino. Kuno ikut. Oji dah kuku. Ani mona jalab tese ewam heka yade. Laki akan sebella me yonam beka. Otuma buna jenu mana titurai tani. Kanaguma. Naguma. Naguma. Kata tawa. Kanaguma. Kawan bella me nam beko nafuyu. Ah tau baye ga. Wah walin duban nesana. Ini ramfan ne yorod abe ama yona tursi se. Atilla kasmati na kapite me. Eh marre nama berat tuam berat asom nek ergasi. Suma wajin fitne de tani. Ya fitchas sangitchas. Aku majit. Atau ganis wafidera rah? Demiti. Wafidera aku ni kap dina. Ab dina. Atau. Kan mau kafid demiti? Kan mau kawan fide tanda balam mau boru. Lalai cuma tuan undu mati. Nasri tanda balam. Ni ya cuma tu fenta. Tuan undu mati. Atau. Ergan apa yang setaya? Ergan amni tok kulle kan tu pinjam. Jotene, nanu fajat itu re malta je lah. Jotene ramu dur mana kaya dufa? Lucky, lepas apa senan nang kota na apken ni jede, vali galle tur. Hah? Lepas akam? Isakam tu siapa mamu? Lepas masa tu betul senak. Lepas berapa kamera? Lepas kusiko mu? Lepas kusiko kita nama apken ni tak? Lepas kan orang kemir ke kamu betul di sana. Gifty, naruku tu semua nak lepas kau waktu malu, kau kan nak kabel. Kamu nak tinsel botong kabel di sana. Kau tu nak kabel kakak itu. Ma, kamu nak tinsel botong kabel di sana. Yom mana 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 kesat nama rancis di sana. Kau boleh garu atau lebung kau curuan tak kau lento. Afan kena rak abe, ni tina. Afan kena rak abe zinjir dera. Wan tergal tinggiru, wan betul pun kabel. Jam tu jam ti malay sarajan ni kan jalan. Kena boleh tak? Agar awan mungkin. Abang kena rakam sinjir dera. Abang kena rakam. Nampun sinjir dera mana? Wan tergal toko unjuru. Kena kis. Agar raga gafas. Ani duit duit abad duit agar raga gafas juga. Tole. Kita nak garis. Tole. Tole. Kita nak garis. Ani sudah pur mana jalan. Tole. Anak anak musik dengan dan beri awak ayo kei kei nanti mati kei nanti sah kei nanti kara kei nanti lelak kei nanti awak kori kei nanti ada anak anak musik arab bukan ada ini dan bersihkan cukup setena. Aku tak kau siwa ya dalam rumah kei nanti lutik si ati arab bisa jual kamar di sah awak kau itu jauh biar ati awak kei ati maya lutik si aku tak kau tiga. Ira apa? Apa? Kecil nalar kamu. Ega. Ya orang, namni jawab ini loh jadi, karena cahaya budak jundan dah. Itu boy. Ya karena jawabannya hujan. Kalau tahu kayu, marinus, wahana majawabannya hujan ni mana kenyas, ke kenyas, jerenya kenyas, foyes ini fujibam ni, mesti. Wanita ada teman hujan. Ayo malik jechana marak gefatati, namni hujan hujan ni sahujat sama ilale hode sunat dah. Numoje cina mara gaya fajur di sini abah. Aku mau duri atas korna kita nus barum sakinya. Atas aku mau duri ojek ini ojek cuti fufu kan. Mitir abah. Shoji tu ko. Malai dan undung dikini cini ojek ni. Ini kau tu korna satu.
warri qonni qonna keenya warri baratan barumsa keessa nitti jabaanne hojjennaan immatti bu'aan dhabamu hin jiru ana qofaa miti bar wagga waggaan kan badaasamu addana keessatti hundumti keenya guddina argisiifne badaasni addanumayyuu ni jira tole abbaa ani kan hin jedhu keessuma abbaa garuu jecha warra ollaa keenyaa kana dhaggeeffate isaan kan si dhibutu maatii isaaniitiif illeen taate anaan garuu yeroo hundumaa ijoollee isaaniif haadha manaa isaanii na gaddisiisa. Jarana maal taatanii mi amma namni akka keenyatti hojjatee jabaate qe'ee keenya jira hin jiru. Maaltu nutti hafe? Abalu maal hojjate jechuudha. Ani maal hojjadheen bu'aa buusee jechuun ni fayyadu. Hundumti keenya warra qonnu soo taanu warra barannu soo taanu hundumti keenya bakka jirrutti bakka hojii keenya irratti bu'aa argisiifna. Guddina argisiifne jechuudha. Ani fayyeeraan bakka hojii malee bakka yaraa dhaabbadde hin beeku baaf tokko iyyuu. Bakka misoomaa, bakka qonnaa. Waan gadhee yaaduun gaarii miti. Waan gadhee yoo dhiisan malee yoo hordofan ofiif gadhee ta'u jiran. Abbaa sirriidhaati immoo yeroo hundumaa galgala gaafa magaalaadhaa galtu keessumaa ofii eeggadhu yaalu kan ilaa dhiphachaa dhufa seenne yeroo hundumaa. Ani fayyeeraan horii namaa namni hin buunne naan hojjedhe nan guddadhe malee maalan balleessee namni na tuqaa. Maqaa namaa nuuf jedhaa baay'ee.